Walit dhufanii Isa bakkeetti na argite yeroo intini dhuftumaaf maqaa koo balleessitanchi. dhungadhuun yaa dhafaate. Ammallee. La ilaha illallah. Mamaraata. Yaa mimmee. Raacheko. Oko. Malatee abeet. Maalidha? Maal jijjiirtu? Maa akkas taatanji? Takkasini. Kida manfash. Isii. Geemii taphattaa? Ya Raacheko meeshaa yeroo takkitti bas. And bicha. One chance, please. Chaansii maali? Ija libsachuu. Yeroo takkitti mee ijuma kan kee mee nageenyuma keetiifuu jecha. Amma kaa hirkachuun. Maa garaa jabaatta? Ija hanqee isa boru limsattee duutuu jecha maa garaa jabaatta? Inni libsatu. Aan akkas jedheen du'a foonaadha. La ilaha illallah. This is funny. Don't jinjana. Say. Jedhee. Aywa. Aywa balij. Garmaamu tola. Barana waan hin argine warri kaayiroo kun barana. Warri kaayiroo kun akkamne? Warri kaayiroo kun waan nuti fidneen qabdan foonaadha ko. Xaqqasaallee fidan. Tama kaakkartanii gootu moo maalidha girigirri? Gaafadhu. Foonaadha ko. Iddili wayii qabdu mee? Ana jechuun Raacheko. Nama siif jecha jechuudha. Nama siif jecha waan hin taane hin qabu bar. Walaloota akka jedhiif mee? Akkam fa'a taate mee isaaf jecha? Raacheko. Buna jechuun bunni rajaa qaba. Damma jechuun dammi gagaa qaba. Akkasi jaaladhu rabbiin ragaa qaba. You love is milk but not drink. La ilaha illallah. Ara. Ishee duraa ishee afaan Oromootti sana natti. Buna jechuuf bunni maal qaba? Rajaa qaba. Buna jechuun bunni rajaa qaba. Damma jechuun dammi gagaa qaba. Akkasi jaaladhu rabbiin ragaa qaba. You love is milk but not drink. Gisee nu kenne kaan ililchina. Akkas jettee maaf hin jalqabii? Walaloo walaleessaa xinnoo na caqasaa jettee maal jalqabiin dura? Buna jechuun bunni gagaa qaba. Damma jechuun damma. Isti? Walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa. Buna jechuun bunni rajaa qaba. Damma jechuun dammi gagaa qaba. Akkasi jaaladhu rabbiin rajaa qaba. Rabbiin ragaa qaba. I like you. Jaalalli kan kenna seeni akka qara limmoo. Of keessaa baasigaa. Kabajjaanan sii qabu ni caala kan haadhaaf ilmoo. I for your respect. I am onne kiyya keessaa luqqayaa si jaalachuu. I am very jaalala keetiin gubachuu. You not na beeku. Maa wal buusisna amma bannaati. Maa wal buusisna qoy. Obsa bakka obsa. Anka jedhu dhiirummaan Oromootu yoom jaalala dhugaa fudhattanii jedhaa bara. Hin didanii itti himaa inni Yoom jaalala dadhabne. dhugaa fudhattan yoom kiisiingii dhugaa fudhattan dhiirummaan Oromootu. Seeyimee yeroo takkitti mee Makiyo, Eshtiiko foonaadha. Tiriidantii Oromoo. In ulfaata amma gabbinaa kanaan tiriidantii Oromoo ta'u. Tiriidantii Oromoo ilaala akkana jiru sanittuu iyyuu. Araba Allah nama cimatu achi jira. Amma la simbaa kan jiru sun argitanii kan suura jalmarroo irra qabu binnu godha. King simbaa kan jedhu kana narraa eega. Nama cimatu achi jira. Dhuma kenna eega. Ifaajee sooloo lafa hin balleessinaa. Please. Guys, wanaa wal gargaara. Namni dhibbi torbaa jirtan kun baallaa taaptaaf godha kooti.